Keessaa gisee ati jiraattu. Sammuun kee fayyaa sin qabu. Takka. Jawaar Mohammad Islaama. Baqqalaa Garbaa Kiristaana. Mee asumattuu dubbii ilaalaa. Isaan lamaan akkamitti amantii lama walitti buusan? Isaanuu amantiin isaanii adda addaan ta'anii walii galanii wal danda'anii waliin jiraachuu jiran. Baqqalaa Garbaatii fi Jawaar Mohammad. Does it make sense? Ummanni lamaan kun amantiidhaan biyya shoorar keessan gisee ja'amu. Dura foormulaa maaliif hin tolfanne? Dura bara namni tokko foormulaan isaa sirraa'uu qaba dura. Himannaa kee duratti wanni ati himattu sun yoo hin sirroyne rakkoo guddaadha. Dhaabbadhu bara. Walii gallaami? Baqqalaa Garbaa Kiristiyaana. Jawaar Mohammad Islaam. Mee guyyaa kam Jawaar Mohammad amantiidhaan ummata kiristaanaa fi ummata islaamaa walitti buuse mee? Jawaar Mohammad amantii isaa guyya tokko dhaabbatee amantiin an qabu amantii tanatti amanaa jee isaa da'awaa godhu dhageessanii isin. Baqqalaa Garbaa ani kiristaanaati amantii kiristaanaa tiyya tana namni hin qeeballe ni hidhamtan ni ajjeefamtan isaa jedhu dhageessanii. Foormulaan kun sirriidhaa miti. Dhaggeeffadhu. Kanaafuu osoo amma koortii waliin dhihaanne bara. Mee Baqqalaa Garbaa kiristaana bakka haa bu'u. Mee Jawaar Mohaammed Islaama bakka haa bu'u. Akkamitti waliin dalagan duba jarri lamaan kun yoo Islaamumaa fi kiristaanumaadhaaf walitti dhufan jarri lamaan kun? Ay Baqqalaa Garbaatii fi Dooktar Maraaraa fi Jawaar Mohammadii fi Hamzaa Booranaa jarri afureenuu amantiin isaanii Islaamaa fi Kiristaana. Garuu dhaaba tokko jalatti waliin hogganaman, waliin hojjetan. Akkamitti amantii lamaan gurguddoo Itoophiyaa keessa jirtu Islaamaa fi Kiristaana walitti buusan duba? Isaan dura maaliif walitti hin bu'in? Ay, namni amantiidhaan ummata walitti buusu jiru. Amantii Islaamaatis tan Kiristaanaatis lamaanuu isaan lamaanuu tokko Kiristaana tokko Islaama. Isaan walii galaniitu deemu jiranii. If birallee dabaranii Kiristaanaa fi Islaamnilleen waaqeffataalleen jara kana jaalala qabaa fi akkamitti amantiidhaan nama walitti buusu jirame. How does it make sense? Formulaan akkanaa kun akkamitti sense si godha? Isinumaan madaala. How? Osoo silaa Jawaar Mohaammed okay Baqqalaa Garbaa wajjillee hin jiruu osoo jenne fakkeenyaaf. Mararaa Guddinaa waliinillee hin dalagu osoo jenne. Namtichi kun osoo kophaa isaa dhaaba tokko akka kaleessatti fakkeenyaaf kophaa isaa kan bobbahee galu osoo ta'e ahaa namtichi kun Jawaar Mohaammed maqaan isaatis Mohammadii hajjiis dhaqee dhufe bakka hajjii dhaqee sanittis ummata barama akkas jaanii bargariin yeroo amma fakkeenyaaf xayyaara Ameerikaa yaabbattee dhuftu gisee hajji irraa deebitu hajjii bakka ati dheexe hunda wanni qaban bakka akkanaa akkanaa guyyaa akkanaa sa'a akkanaa maal eenyu hojii wal agarte guyyaa akkanaa nama akkanaa dubbiste sa'a akkanaa nama akkanaa dubbiste jaanii si gaafatan. Bahii asii siin baasaa bar. Naam. Duuba gaa Jawaar Mohaammed gaafa hajjii dhaqees naa siima. Anaa siimami nama tokko wajji wal arguu hin danda'u. Bakka inni jiru namni bakka inni jirullee nam takka illee hin beeku ture. Yeroo sanitti eegumsa isaatiif isa tiisuudhaaf magaalarraa fageessanii bakka addaa qubataa ture. Hoteela inni taa'aa ture namni illee quban qabu. Dhaggeeffadhu. Baqqala Garbaa yoo shororkeessaa ta'e maaliif masgiida na bira dhufe? Baqqala Garbaa bar masjid Toofiq dhufe bar. Ummata Islaamaa guyyaa Jum'aa salaata salaate. Masjid Toofiqitti Ameerikaa kutaa Minneapolis, Minnesota keessatti ummata Islaamaatiin dubbisuu barbaadaa je'eeti. Baqqalaa Garbaa, dhaggeeffadhu, Baqqalaa Garbaa ummata Muslimaatiin wal arguun qabaa. Ummata Oromoo Muslimaa dubbisu malee an biyya kanaa hin galuu je'ee Masjid Toofiqitti ummata Muslimaatii fi imaama Muslimaa dubbisuuf dhufe jechuudha. Namni kun nama Kiristaanaati. Yoo jibbaa Islaamaa qabaate, yoo Kiristaanaa fi Islaama walitti diruu barbaade, maaliif ummata Muslimaa bakka sagada isaanitti dhufa dubbisuudhaaf? Hay, ragaa footoo qabnu hunda isinii kenninee jirra. Ragaadhaan dubbachuu jirra, obboleessoo, nuti maraataa miti. Garuu ifiif akka nama maraatetti nu dubbisuu jirtan malee maal isin goone duba? ما لكم كيف تحكمون. Akkamumatti murtii akkanaa fudhattan? Mee Baqqalaa Garbaa baqumna gar ani والله ثم والله guyyaa Jum'ataa sanii yaadadha. Ummata Muslimaa Minisootaadha. Islaamota Oromoodha. Kan Minisootaa qubatan Masjid Toofiq masjida hangafaa waan ta'eef masjida guddaa Oromoo san nageessaa je'ee wallaahi akkasitti masjida na dhufe Baqqala Garbaa. Nama kanaan arraan tana shorar keessaa dheetteti. Baqqalaa Garbaa masjida maal ta'uuf dhufe yoo shorar keessaa ta'e duba? Inni Kiristaana. Hin Islaamu inni. Mee maal ta'uuf Islaama bira dhufe Baqqala Garbaa Rabbii sodaadhaati? يا سبحان الله، يا سبحان الله. Yaa zamana ka dhugaa dubbatu kijibatti fudhatamu. Yaa zamana ka kijiba dubbatu dhugatti fudhatamu. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله Baqqala Garba akka shorar keessaan taane anaa miti ragaa bahuuf. Masjidni inni keessa dhaabbate sun ragaa haa bahuuf duba. Masjidni inni keessa dhaabbate, waajirri masjidaa inni keessa dhufee taa'ee Qur'aana afaan Oromootii fi afaan Ingiliffaatiin harkaa qaba ture. Ka afaan Oromoo niin qaba, ka afaan Ingiliffaa kana naa kani naan jee. Dhaggeeffadhu. Ka afaan Ingiliffaatiin kanneef harka kiyyaa. Namni shooror keessaan amantii ummata biraa maaliifuu kabajaa itti godhee kitaaba isaaniitillee dubbisuu barbaada. يا سبحان الله، يا سبحان الله، يا سبحان الله. Abi wanniin Jawaar Muhammad barboo churchii Kiristaanaa keessa dhaabbatee bar Oromoodhaaf mormii godhee bar. Namtichaan kun yoonii fi inni Kiristaana jibbaa qaba, akkamitti churchii Kiristaanaa dhaqa? Rabbii sodaadhaati? Jawaar Muhammad yoo jibbaa Kiristaanaa qabaate churchii Waashingtan DCdhaa kan luba Saamu'eelin hogganamu maaliif dhaqee? لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Churchii Kiristaanaa keessa dhaabbateeti Oromoodhaaf lallabee Oromoon amantiidhaan akka wal hin qoodne, shira ummanni nafxanyaa Oromoo irratti amantiidhaan addaan nu baasuudhaaf maqaan isaa Jawaar Muhammad qofa waan ta'eef, Islaama waan ta'eef Oromoo bakka hin bu'u, inni Muslima bakka bu'u qofa jedhanii maqaa shororkeessummaatiin himannaa guddaa Ameerikaatti hirtibanaan akkasiif Rabbiin fashaleesse duba. Jawaar Muhammad churchii keessa dhaabbatee Oromoo fi Oromiyaadhaaf dhugaa Oromoon qabdu falmaa ture duba. Kabajaadha kun. Ummata Kiristaanaaf kabajaa inni qabutu churchiillee jibbiinsa churchiillee hin qabu jechuudha. Nama tokko jibbiinsa isaa yoo qabaatte bar saree namni qabullee bar jalatti hin dhiistu bar silaa. Baqqalaa Garbaa masjidatti na dhufe. Jawaar Mohammad churchii Kiristaanaa Washington DC jiru kan luba Saamu'eelin hoogganamu achi dhaqee achi keessatti Oromoo fi Oromiyaadhaaf sagalee ta'ee achi keessa dhaabbatee dubbate jechuudha. Yaa akhii, namni fayyaa qabamu maraataadha. Ummanni kun osoo kijiba silaa bar kijiba akka Mallas Zeenaawatti illee walitti fakkeessanii bar gaarii bar silaa. Bar Mallas Zeenaawiin bar irra smartiidha, rabbii sodaadhaati. Aboo, Mallas moo bar hammeenya isaati waliin namtichi irra qarummaa qaba gara hammeenyatti. Hammeenya kana ka fakkaatu fakkeessaa bar wannin Mallas Zeenaawiin. Bar ummanni haguma Mallas Zeenaawillee wallaaltee bar. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Jawaar Mohammad kiristaana irraa jibbaa fi argaa dhageettii jibbaa osoo qabaate churchii isaanii hin dhaqu. Baqqala Garbaa Islaama osoo jibbaa fi argaa dhageettii isaanii hin barbaanne masgiida isaanii hin dhufu. Yaa akhii, ummata siyaasaan galteef, ummata Oromoo fi Oromummaan galteef, ummata jiruu fi jireenya addunyaa galeef ummanni kun. Humaan qabu. Nelson Mandelaan shororkeessaadha jedhamee hidhame, hidharraa bahee mootii biyyaa ta'e. It is obvious. Nelson Mandelaan South Africaadha. Pirezidaantiin South Africaadha. Gaafa hidhamu maqaa shororkeessummaatiin hidhame. It's okay. Isaanis karaa san deemuu barbaadan. Nelson Mandelaan ummata gabroomeef, ummata isaatiif falmaa ture. Waan biraa himannaa waan itti himan dhabanii maqaa shororkeessummaatiin himannaa addunyaan guutuun, hatta Ingilizii fi Ameerikaa illeen akka inni shororkeessaa ta'e irratti ragaa baatee turte. Garuu boodarra dhugaadhaan injifatee bulchaa South Africa ta'e jechuudha. Sii galaami? So formulaa keessan tolfadhaa. Dr. Ahmed Abiy shororkeessaadhaati ni hidhamta bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aala. Bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aala. Gadaafiin amat 40f aangoorra ture, akkaataa inni addunyaa tanarratti gale agartee jirta. Mallas Zeenaawiin amata 27f aangoorra ture, akkaataa addunyaa tanarratti gale argitee jirta. Nafxanyoota ati arraan tana bakka isaanii buutee ilaalcha isaaniitii fi sirna isaanii nurratti gaggeessuu barbaaddu kun booru isaanilleen bakka si naqan hin qabdu. Dachiin Oromoo fi Oromiyaallee si baadhachuufillee, wallaahi bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'ala, dachiin ati irra deemtu san si baadhachuudhaan miti, si haa liqimsitu. Yaa Rabb, yaa Allah, yoon waan takka si biraa qabaadhe, aboo mee Rabbi kadhadhotummaan bakka jirtu mee waanuma takka ta Rabbiin sirraa jaalate yoo jiraatte, yaa Rabbi, hojii tiyya gaarii saniin yoo dhugaadhaan wanni an narra ati jaalattu jiraate, yaa Rabbi, Abiyyi yeroo gabaabdutti qabamuu isaa yaa Rabbi nu agarsiise. Yaa Rabbi, hidhamuu isaa nu agarsiise. Yaa Rabbi, wanni inni dubbate hin milkaa'iniif. Yaa Rabbi, wanni inni harkaan qabate hin milkaa'iniif. Yaa Rabbi, yoo dhugumaan sii jecha sujuudu jiraanne, wallaah, yoo dhugumaan beeytii Rabbii hajjii teessan yoo sumaa jecha yeroo sadi an dhaqee jiraadhe, yoo maqaa keetiif jecha, jaalala keetiif jecha, yaa Rabbi, yoo maqaa keetiif dhaqee jiraadhe, yaa nama Qur'aana guyyaa tokko qaraate, yaa nama guyyaa tokkollee salaatte, yoo dhugumaan Rabbii jecha salaattee jiraatte, aamin jee gaarii hojii teessan Rabbitti dhihaadhuuti, yaa Rabbi, namticha kana qabaa jabduudhaan qabi jee. Allahumma amiin, Allahumma amiin. Rabbiin mallattoo isaa nu haa agarsiisu, aayata isaa namticha kana irratti du'a. Mallattoo isaa ta Fir'oona irra nu garsiise san, qabaa jabduudhaan Rabbiin ta Fir'oona qabe saniin Rabbummaan sun qabee nu haa agarsiisu duba. Haadha hu. Hagan waan isin jaa. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.